jirtu. Ramadan akkam. Jajjabaattuumi. Nu jabaadhaa. Kaayyoon dhufaatii keenya dhaggeeffadhaa. Kaayyoon dhufaatii keenya addunyaan waan isin qabdan argee gara keessan akka yaa'u faqaruuf waan ta'eef miidiyaa qabnee dhufnee jirra. Fardoolee keessan ilaalla, biyya keessan ilaalla, addunyaatti himna. Jarrima nu booda dhufanitu isiniif galii gabaa ta'u jechuudha. Uummata akkasii kan arguu danda'u kun gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Isin illee gammaddan jechuu barbaada. Galatoom. Jabaadhaa. Rabbiin waliin jira. Injifannoo ni arganna.